Ani immoo karoora gaa'elaan qabu jireenyi kun ijaaramne karaa deemaadha. I love you more than words can say. Maal barbaadde of tur? An sin barbaadu sin jedheem an rakkataadha nama si fayyadu miti sii galee. Amma feetee iyyuu mi rakkadhu. Jaalalleen siif qabu dhugaadha. Si obsuun dandeenya. An konkolaataa qaba, mana qaba, qarshii qaba. Jireenya kamiyyuu jiraachisuu hin danda'aadheetu si kadhadhuuma. Maaf na hordoftaa ati tur. Sin jaallanni sitti meeram. Amiira koo keessa jiraadha miirri koo immoo sin jaallanni. Na dhiisii sitti meera miti. Akkuma inni jedheesuma siif wayya. An sin fayyadu sammuun koo xobbeedha. As dhiyootti sabdii gaarii hin qabu. Jechuun jaalala keenya kan itti fufsiisuun jechuu kooti. An jaalala qofaan sirraa barbaada. Ofii kee qofa akka itti naalaattuudha hawwiin koo. Kan biraa waan tokko sirraa hin barbaadu. An si kadhachaan jira maaloo. Nama jaalala dhugaasiif qabu dhiistee rakkoo biraatti hin galiin. Iji koos gaafa si argituun birratti onneen koos ni dhaatti. Ani tabban deemaa jira. Mana kiraayyuu kaffalachuu dadhabee buddeenyaan dhibuluyyuu dhabee injoon jahaa oola. Utuu kaatee jaallattes waan barbaadu tokko illee irraa argattu. Isa wallaalee miti. Namooti qarshii qaban hedduutu na kadhachaa oola. An garuu yaadi koo achi hin jiru. Si qofaan jaalladhaa. Bari sin kadhadhu. Jaalalatti qorattu na godhe malee an nama guddaa. Tish! Waan barbaade dhufa malee si arrabsuu illee hin qabu. Hinnaati immoo beekaan jedheeni. Akka inni deemuuf jedheeni. Firii teessee wajjin haasa'uuf jedhee. Ilaali bareeddu. Ati guddatteetta heerumaaf keessetta. Ani immoo karoora gaa'elaan qabu jireenyi kun ijaaramne karaa deemaadha. Dhuguma dhaabbattee na eegda. Waggaa meeqayyuu natti ta'u Afriiku sin eega. Natti hin fakkaatu ni cima. Anis dadhabeessa jalaa laafuu hin danda'a. Obsi kees daangaa godhata gaafas. An si faana ta'uun barbaada. Ilaalcha keenya irra godhi kanuma koo qofaa ta'ee jiraadhu. An shamarra miidhuun barbaadu. Utuma ta'ees ka'ees jaaladhee si faana jiraadhee sin dhiisu. Garuu isa duratti yaaduun qaba waan akka jaalala nama miidhuun jiru jaa ta'eef. Waan ati akka salphaatti keessa galtu egeree gaa'ela kee xureessa. Kanaaf iyyuu ati sitti yaadi. Tole. An aarsaa jaalalaaf barbaachisu kamiyyuu si wajjin kaffaluuf qophiidha. My heart beats with every thought of